kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Oduuwwan keenya guyyaa har'aa akka lakkoofsa biyya keenyatti eebila 12 bara 2010 guyyaa jumaataa guyyaa har'aa qabanee dhiyaannee jira. Oduuwwan guyyaa har'aa akka isiniif dubbisu aan obboleessi keessan Hamzaa Booranaatiin. Humni badii liyyuu haayilii poolisoota Somaalee kan jeneraalota TPLFiidhaan hoogganamu. Humni liyyuu haayilii Somaalee guyyaa har'aasii godina Booranaa magaalaa Booyyeelee irratti haleellaa akkaan cimaa geggeessaa akka oole beekame jira. Haleellaa akkaan cimaa uummata keenya irratti guyyaa har'aa meeshaalee gurguddaatti fayyadamuudhaan waajjira poolisii aanaa Booyyeelee irratti dhukaasaa akka turan beekame jira. Humni liyyuu haayilii Somaalee haleellaa magaalaa Booyyeelee irratti geggeessa itti fufuudhaan guyyaa har'aas meeshaalee gurguddaatti fayyadamuun waajjira poolisii Booyyeelee irratti dhukaasa akka oole beekame jira. Qaamonni badii humna liyyuu haayilii poolisii Somaalee wajjiidhaan qindaa'an akkuma tibba kana hawaasa keenya irratti boombii darbuudhaan lubbuu namaa furii galaafatanii namoota 60 ol akkuma madeessan guyyaa har'aasii ganamaarraa eegaluudhaan waajjira poolisii aanaa Booyyeelee irratti kan dhukaasa turanii fi ajajaan poolisii Oromiyaa aanaa Booyyeelee komaandar Nagaan akka raadiyoo daandii haqatti himanitti ganamaarraa dhagaa nutti darbuu jalqaban. Nutis qeerroo keenyas tasgabbee sudhaaf yaalaa turre. Waajjira poolisii keenyatti dhagaa darbu irraa waaree booda gama sa'a 11 dhukaasa nutti dhukaasu yeroo jalqabanis nus tarkaanfii ifirraa deebisuu fudhanneerra. Gama keenya miidhaan nurratti dhaqqabe hin jiru jechuudhaan komaandar Nagaan nutti himanii jiru. Akkuma kanaan dura isiniif gabaasaa ture komaandar Nagaan ka'umsi rakkoo kanaatis waajjira bulchiinsaa aanaa Booyyeelee fi qeerroo fi uummanni tokkummaadhaan yeroo dallaya waajjirichaa haaromsuudhaaf socho'uudhaaf yaaletti dhagaa darbuuf akkasumas himannaa dhiyeessuudhaani ijaarsi dallawa kun akka hin geggeeffamne kan uggursiisanii fi gareen komaandi poostis ijaarsi kun yeroodhaaf haa turu jechuudhaan ajaja dabarsanii kan ture yommuu ta'u ajaja isaanii hordofne qeerroo fi uummanni dallaya waajjirichaa dalleessuu irraa dhaabbatus qaamonni badii jeequmsa kaasuuf sababa barbaadan garuu kunis osoo isaan hin dhaabin uummata keenya irratti dhagaa darbuu cimsanii itti fufuun lubbuu lammiilee keenya eegi galaafatanii hedduu madeessan booda guyyaa lammaffattis uummata keenya irratti tarkaanfii suukanneessaa fudhatuudhaaf osoo boombii qabatanii socho'aa jiranii humni raayyaa ittisa biyyaa to'annoo jala akka isaan oolchee komaandar Nagaan nutti himanii jiru. Rakkina biyyattii muudatti kan furuudhaafi mootummaan federaalaa carraaqqii taasisaa jira jechuudhaanis gaafii ajaja poolisii Oromiyaa aanaa Booyyeelee komaandar Nagaa gaafanneefis hojiin quubsan hamma ammatti kana jedhamee hojjetamee hin jiru jechuudhaan raadiyoo daandii haqatti himanii jiru. Turtii komaandar wajjin taasifne akka armaan gadiitti isin dhageessifna ana bu'a. Aloo komaandar Nagaa akkam ooltan? Nageenya baadhatan. Galchumi keessan nageenya baraadha. Baga jiraattan akkam fayyaan keessan? Fayya Nagaa Hamzaa Booranaati raadiyoo daandii haqaarraa bilbila jira. Mee oolmayni guyyaa har'aa maal fakkaata obtu galee? Dhagaa darbachaa turanii ganama. Tole. Dhagaa waajjira poolisii keenyarratti yeroo adda addaa dabalatu deddeebi'aa darbachaa oolanii. Tole. Ijoollee keenyanillee horsaa homaa gochuun hin danda'amu horsaa hojjetanii guyyaa guutuu dhagaa darbachaa oolanii gara sa'aatii 11 booddee rasaasa dhukaasu jalqabanii. Tole. Haalli jiru ammaataadhaa galgalaatitti rasaasni dhukaasni akka. Kamalee baay'ee ture dhukaasa waajjira keenyarratti banaa dhufanii. Tole. Amma ta'eef iyyuu galgala homaa waraana isa biyyaa hedduu seenee qabbaneessuuf yaalii godhee akkasiin dhaabate laftummaan galgalaa'ee waan kana jira. Gama keenyadhaan namni miidhamee jira laata? Miidhamni homaa jira kan qaamaa? Hin jiru gama keenyaan. Namni keenya waan tokkollee hin taane agaammaa gaariidha. Rakkoon uumame miidhaan qaamaa guutii lubbuu hin jiru hin jiranii. Ka'umsi ijaarsa waajjira dallaa bulchiinsaa torbaan darbatee jalqabame sanii. Inni kan irraa ka'amee nuugaa baay'atanii komaandi poostiin illee yeroo dhaafame qulqullaa'utu dalloofni haa dhaabate jireenya illee akkaatuma komaandi poostiin dhabeen qajeelfama fudhannee dallaa illee gargar kunnee dhaabne isaan waraanaaf waan qophaa'anii jiraniif kanatti illee hin dammanne hin dhufne waan ta'eef karoorri akka isaanii kan biraa waan ta'eef akka miidha namaanuu kanii dhagaa jalqabanii hidhuma oomishnee hin darbatanii hidhuma oomishnee galgala san bira dabarnaa rasaasaan hin jalqabanii simbisii jiru sanuma ta'ullee karoorichi karoora waraanaaf ta'edhanii waraana nurratti dhaluuf waan tolchan.
tole me den gadde gi bombin darbame namoni afruore gamani namni la kof sanjatam dakabu e gi madani mboda guyala mafaisa bariyai sati namoni la maka bombi arka qabatanille akatu anno jala olan dagenne ture wan sunira wan no him tan qabdani turri da bariya bombi tan namoni afru ko tamani namni shantani sadik on tau madai sami sinal mila mamman le rawu masarrawu wasu afdandin bombi qabatani sunsatrani ma orane kusa diya kabate kana jala holsiti migra aga ma muna orane diya gani sadaka isani tajirani fare si kora tamajur odi fano pantaga kinar gani tau tak mane jami laman ko tahunta kala sama ada sirrida aka polisi nanno oromiyati halellan jaban ega polisi nanno oromiya wajira sarratti gegge famajira polisi nanno oromiya wan kana debise ofra dorku ummata tiksu keisatti tarkan fi fudachu keisatta gamma wonni ni jalqabe jira mo ammas obsuma wa hunda ega jira yero adda yero adda dakani darbatama to rani bahu fiyali ta sama ture ta e ta ture obsa to ranta ta dakavne yero rasa sawal yitu khasani sindi rasa saf debi ni obsuan in tanga fufra ko tani de tundir kan wan ta de bulle fufra ko khafni de fufra bahu ga fitu e ga yero amma kanati humni raya tsa giddu senu dan tasgabbin amma ta argame jirajechu amma tasgabbu matti jira wonni kun tasgabbi kun bifa walitti hidhata qabuudhaan hojjetamuudha fi sochiin kara mootummaa federaalaatiin jiru maal fakkaata ummanni sabaaf sablammittu magaalaa san keessa jiraata akka amma argaa jirrutti hojiilleen ummannilleen hojii hojjetaan jiru waan kana immoo nagaa buusuudhaaf yookaan immoo waan kana roga qabsiisuudhaaf akka mootummaa federaalaatiin jalqabame jira wanni isin quba qabdan. kanaan wal qabate rakkoowwan kunniin akkuma jirutti ta'ee qaamolee federaalaa dhimmoota kana hiikuudhaaf jalqabbii wayii jiraatullee garuu dhimmichi ilaalamaa jiru kun dhimma bu'uura irraa rakkoo kana uumee nagaa buusuudha kan jedhu ammallee jala sararee jiruudhaaf kana marti ta'uu isaati. Ayye komaandar hedduu galatoomaa yeroo birallee immoo deebinee isin quba qabaannaa horaa bulaa deebanaa nagaa keessu bulaa ayyee galatooma nagaa. Bifa walfakkaatuudhaan magaalaa mooyyeelatti bilbiluudhaan qeerra wajjiidhaan haala wayitaa waarratti turtii kan taasifne yommuu ta'u qeerroon haleella qindaa'a meeshaa gurguddaatiin nutti gaggeeffame kan tokkummaadhaan ta'uudhaan qeerroon irra aanuudhaan injifannoo gurguddaa goonfanne jira. Tarkaanfiilee isaan irratti fudhanneen gama isaaniitiin nama tokko kan isaan irraa ajjeefne fi humni raayyaa ittisa biyyaatti qaamota badii kanarraati nama tokko akka ajjeese raadiyoo daandii haqatti himanii jiru. Qeerroowwan magaalaa mooyyeelee haleella meeshaa gurguddaatiin fayyadamuun humni liyyuu poolisii Somaalee waajjira poolisii irratti aggaamte kana hordofuunis poolisiin Oromiyaas deebisanii ifirraa kan qolatanii fi qeerroon magaalaa mooyyeelessi suuqiiwwan qaamota badii kana kan naannoo leetira jiran ibiddaan akka barbadeessan raadiyoo daandii haqatti himanii jiru. Mooyyeelee raadiyoo daandii haqatti akka himanitti guyyaa har'aa injifannoo gurguddaa galmeessine jira. Biyya keenyaaf ganda keenyaaf qe'ee keenya ni kabajsiisna qeerroon kan jedhanii fi mootummaan Oromiyaa dhimma weeraraa fi lola daangaa irraa nutti baname kanaaf xiyyeeffannoo akka itti kennuu qaban waamicha dabarsaniiru. Ganama irraa walitti gagaarrifachiitiin dhagaadhaan wal jalqabiitiin akkuma jirutti ta'e eegalaa kan jiru. Ganama irraa guyyaa nama takka kan qaamota badii liyyaalii Soomaalii jechuudha irraa nama takka baay'isanii nama takkas maddeessee ammoo tokko qeerroon fuutee dabartee irra kaasee jechuudha isaan qophii hundaa mul'ataa kan jiran. Alamaa fakkaa kan ijoolleen qeerroo seenaa jechuudha. Ganama eenyutu qaamota badii kanarra tarkaanfii fudhate qeerroo tarkaanfii irra fudhate. Jalqaba qeerroo nama tokkorra tarkaanfii fudhatee turte dhaan ammoo namni nama raayyaan ittisaas nama tokko yeroo gara qeerrotti fiigu waan isaan eenyuun beekan fiigale akkuma mara sanisan wayii bombii uummata keenya kan nagaa irratti darba kan jedhee jechuudha raayyaan ittisaa tarkaanfii irraa fudhate mata keessadhaan ajjeesan jechuudha. Maffaalee yeroo rukutanitti akkuma sanin jechuudha isaalee meeshaa fi qindeeffachaa turani. Fooqileewwan jijjiiran hundaatti bireen isaanii kilaashii isaanii hundaa'ii dhamadataa turan nuti isaan gara deemuun qophii hundaa xumuree turre.
yeroo naannoo isaa kudhanii ga'uutti jechuudha. Isaa kudhanii fi walakkaa hanga isaa kudhanii tokko gidduu isaan keessatti qeerroon suuqileewwan naannoo Oromiyaatti argamu hunda ibiddaan barbadeessanii jiran jechuudha. Qeerroon kennini yeroo isaan ibiddaan barbadeessanitti dhukaasa banan jechuudha. Dhukaasii baname kunini kallattumaan gara poolisii waajjira poolisii naannoo Oromiyaa jechuudha irratti isaan humnii badee kunini dhukaasa banani poolisiin kennaleen akkuma jiruun dhukaasa ofirraa deebise. Haaluma kanaan yeroo jiru jechuudha giddu gubbaa isaa kan takkaayyuu argina hin beekne tokko namni tokko misaayilii jira namni tokko dishkaa jira. Dishkaa miti garuu yoo misaayilii isaan ta'e malee anuuf hin beeku. Misa guddaa jechuudha waadhanii turanii meeshaan sun ammoo akka ta'a waajjirri nu baasee lafa wayii waraane. Meeshaan kun meeshaa isa guddaa wayiiti. Kan inni dhukaasiin baname raayyaan ittisa kan jidduu namaa jirus jidduu namaatti hin gore. Haalli jiru akkuma beekamu poolisii kennaa fi hidhataan kenna jechuudha. Fuula ittiin baadhu jechuudha akkuma duraaniyyuu barachisan jechuudha uummata badii duraaniyyuu isaanii raayyachiisa kan hirkatanii fi isaan jalaan maxxananii fi kan nama dhukaasanii illee dhukaasan yoo nama dhalii illee nama dhalii. Raayyaa ittisa jidduu gara jalaas akkuma jiru hidhataan kenna akkasumas bilishaan kenna akkasumas poolisiin kenna fuulanii ittiin baqanii nama duus keessaa ajjeesanii jiran wanti ammoo addaan baafanii hagaan hagaan ishee tokkollee hin jiru gara kennan namni tokkollee uumaa kan ta'in nama tokko qofa gara harka kanarraa kunis ibiddaa fi biyyii ta'uu addaan hin baafanne nama tokko qofa hanga ammaatti jechuudha injifannoon keenyuma. Tole kallattii suuqota isaanii warroottan badii kana kan uummata keenna biyya isaa irratti nagaa dhorkaa jiran kana suuqawwan isaanii barbadeessanii jiranii qeerroon. Barbadeessanii jiran suuqiin isaanii akkuma beekamu suuqii takka qofa sun ta'in iyyuu. Kallattii hedduun kan jiran jechuudha. Amma kallattiin tarkaanfinsi waan irraa fudhatame maarkeetii isaanii xiqqaa jechuudha. Gabaa isaanii isa xiqqaadha. Laayitaara jedhanii isaan kan waaman jechuudha. Laayiin kun biyya amma isaan lafa isaanii kenni jedhanii lafa Oromoo kan yeroo mootummaa wayyaanee kan waliin ta'anii saaman takka dhaabasanii yaaman maqaa kan laayitaara jedhanii waamanii naannoo isaaniitti jechuudha. Gabaayaan isaan ittiin hojjetan gabaa guddaadha. Suuqii naannoo sadan akkuma jiran qeerroon barbadeessitee jirti jechuudha. Mooyyaaleen guutuu haara ta'ee ture isaan amma bakkeen amma barbadeessan sanii bakki afeessi jira sanis qeerroon haala hundaayyuu xumuratee jirti. Tokko uummata Oromoo bal'aa yeroo duwwaan jechuudha uummata Oromoo irraati abdii qaba malee mootummaa federaalaa kan irraati abdii hin qabu. Manni kenna duraanii waggaa 27 waggaa 28 ufumaatti kan wareega kaffalaa jiru jechuudha. Wareegama hundaayyuu kallattii hundaayyuu kan kaffalaa jiru uummatuma keenya. Kana naannoo kan jiraatan waan ta'eef ammas abdiin isaan irra gama tokkollee hin jiru. Wanni gadii kun meeshaan isaan uummata keenya irratti dhukaasa banaa jiran meeshaa isa gurguddaadha. Kan biyyittiin lama itti wal dhooftu malee kana raayyaalee lama itti wal dhooftu jechuudha. Kanaaf iyyuu nuti anguma dandeenye akkuma baratame jechuudha. Injifannoon keenyuma abdiin nu qabnu uummatuma keenya. Walqabannee tokkummaadhaan jechuudha diina keenya kana irra aannaa abdii ni qabna isaan irraati abdiin yookaan dhaamsiin qaamni tokkollee hin jiru danda'ani biyya kan ittisuudhaaf jechuudha. Yookaan kun kan uummata nagaa kana uummatti jedhee kan yaadu taate mootummaan kun jechuudha mootummaan federaala kun humna badii kana kan isaan ammaan kana guguddaa kanaan dhahaa jiran kana danda'an irraa haa deebisaniiti dadhaban dammoo uummanni keenya akkuma barate qabuufi qaba ofiitiin silaattu diina kana harka baasee meeshaa kan illee harka ofiitti galfachuun isaa uummata keenya irraati abdii qabna jechuudha milishoota keenyaa fi poolisiiwwan Borisi injifannoon teenyuma jennee abdii kan isaan irra. Ammoo gara mootummaa naannoo Oromiyaatti yoo kan deeginu taate mootummaa naannoo Oromiyaa akkuma godina Boorana kan jechuu yookaan daangaa naannoo Mooyyeree jiru kana xiyyeeffannoo kennuu roobee ta'aa jirka waan inni ta'aa jiruuf hin beeknu ammas taanan soodda taanan ofiini yaa'ee yookaan si darbatanii jiranii har'allee waamichi goonaaf. Xiyyeeffannoon daangaa gama Oromiyaa kanaaf kennamuufi qabaa kennuufi qabdanii ilaalcha sirriitti ilaalu qabdanii qaree hin gaddalle akka nuyi yaa turre wanti nu ilaalchi xiyyeeffannoon tokkolleen kan itti kenname hin jiru. Nuti xiyyeeffannoo illee kennuu baatan kennuullee baatanillee akkuma beekamu nuti qabsoo kenna fuulun biraatti fuuna. Muudama muummichi ministeera kaabineewwan haaraadhaaf dabarsee fi akkasumas mootummaan naannoo Oromiyaa muudama haarawa kenne irratti dhaamsa dabarfataniin hoggansi kun gaafilee Oromoo deebisu akka qabu keessumayyuu dhimma daangaa waliin wal qabatee rakkoowwan saba keenya irra gahaa jiraniif xiyyeeffannoo kennuu akka qabu dhaamuudhaan yookaan hin taane diina keenya kana.
amma nutti dhufe ofirraa ni deebisna jechuudhaan qeerroon kan dhaamsa dabarsanii fi bifa wal fakkaatuudhaan xiyyeeffannoon godina Booranaaf sadarkaa federaalaatti kennamuu dhabus sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti sadarkaa hoggansatti Booranni maaliif bakka bu'aa dhabe? Booranni hayyuuf beeka hin qabu moo maaliif sadarkaa hoggansatti nama keessa dhabe jechuudhaan komii isaanii qeerroon dhiyeeffatanii jiru. Bakka kanatti wanti nu dhaabnuuf tokko duraan namatti kuusa qabaa ture akkana nu godhe barumsa akkana nu godhe akkana nu godhe inni namatti kuusa qabaa ture har'a ammoo namni kubbicha qabnu kan biraa hin jiru jechuudha alaabaanii fi achi jiru hin jiru isaan achi jira. Ammas taanan wanti gochaan isaan warri kaleessaa nurratti raawwatamaa ture arqaallee kan akkasumatti itti fuufu taanani kan haadha qofaa miti kan kaleessa laakki isaan qabsiisa qabanitti kan nuquuf itti qabnu. Wajjira sun duraanii qofa rakkite qabaa turre isaan ammoo qofa afur isaan itti qabuun kenna jirkama waan ta'eef gochaa duraan jechuudha nurratti raawwatamaa ture ispeeshaalii naannoowwan mooyyalee daawaa'ee daangaatii wal qabsiisee waa'ee qaba nagaa irratti dugugaan irratti raawwatamu wal qabsiisee naannoo sababa. Humna badii kana deeggaruudhaan bira dhaabbatuudhaan hibachiisuudhaan ija adda kennuudhaan bira dhaabbatan kan hundaa wal qabsiise komii garaagaraa gama misoomallee hin ta'e gama xiyyeeffannaa addaa dhaanga kana kennuu dhabuudhaan ta'e gama hundaanuu yammuu kan kubbitti qabnu kan biraa waan hin jirreef kanuma ta'uu beekne kubni ammoo duraan nuti alagaan qabnu tokko yoo ta'e kan isaanitti qabnu afur yoo akka ta'u isaanillee kanuma kan akeekkachiisnu nuti akka keessattillee marichina qabna nuti dhugumaanii yookiin Boorana kana wanti adda xiyyeeffannoon adda tokkollee kennamaaf hin jiru yookiin muudama federaalallee keessaati gifuullee argatu baanu akka muudama naannoo Oromiyaatti akka godina Booranaatti wanti nu arganne takkaallee hin jiru godina Boorana keessa nama baratetti hin jirremoo godina Boorana keessa ammoo nama dandeettii gaa hin qabne jiramoo godina Boorana keessa qabsaatu hin jirremoo yoo qabsoollee taate keenya awwaalii guutame bari qabsoo irraatti uummata warra eegaman malee nama dhibeeraan dhukkubsatee miti kanaaf nuti ammaan tana tokkummaadhaan erga diina kan ofirraa deebisineen booda fuulli keenya gara isaaniiti kana nuti dhaabnu kana taanaan nu bira dhaabbatanii jijjiirama hanga nu barbaadnu oliitti yoo kan hin finne taate akkuma jirru jira xumni keenya afuraan isa takkaffaa duraan alaa qabu jiru walitti qabnee quba shan isaanitti qabuun keenya waan olaatee miti hin jiraan. Biifuma wal fakkaatuun qaamonni badii hawaasa keenya magaalaa mooyyalee irratti guyyaa har'as dhagaa ganamaan darbachuu jalqaban keessa muraasni isaanii to'annoo jala oolfamanii jiru. Kallattii biraatiin uggura jimaa qeerroon mooyyalee keessa tarkaanfachuudhaan konkolaataa jimaa qabatee seenee irratti qeerroon tarkaanfii irratti fudhachuun barnoota kennaniif jiru. Gaba biraatiin ilmaan Oromoo waajjira tsara shibbiritti hidhamanii turan hundi isaanii akka hiikkaman beekamee jira. Muummichi ministeraa Dr. Abiy Ahmed guyyaa har'aa daawwannaa hojiif magaalaa Gondar seenan. Muummichi ministeraa biyyattii Dr. Abiy Ahmed guyyaa har'aa Juma'aa eebila 20/2018 daawwannaa hojiif magaalaa Gondar seenanii akka jiran beekamee jira. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa kabajamoo obbo Gadduu Andargaachoo dabalatee hoggantoonni naannichaa dirree xiyyaaraatti argamuudha. Muummichi ministeraa fi simannaa ho'aa kan taasisan yommuu ta'u uummanni magaalitti 40,000 ol ta'u istaadeemii faasilidees sitti argamuudhaan muummicha ministeraa haarawaa Dr. Abiy Ahmed simatanii jiru. Dr. Abiy Ahmed uummata kutaalee adda addaa walitti qaban wajjin kan mari'atanii fi garee koree wal qaxxee gede wajjinis marii akka gaggeessan maddeen gabaasanii jiru. Bifa wal fakkaatuudhaan galgala guyyaa har'aattis pirezidaantiin biyya Suudaan Umar Al-Bashir magaalaa Gondar kan seenan yommuu ta'u magaalaa Gondaritti Dr. Abiy Ahmed wajjiidhaan akka wal arganis maddeen gabaasanii jiru. Tuu gammachuu qeerroon yuunivarsiitii Haramaayaa barattoonni manneen hidhaa keessatti jalaa darbaman kan hiikama yommuu ta'u akkuma guyyaa kaleessa isiniif gabaasne barattoonni yuunivarsiitii Haramaayaa sadii kan magaalaa Harar keessatti dararamaa turan guyyaa kaleessa akka hiikaman kan isiniif gabaafne yommuu ta'u barattoonni lakkoofsi isaanii hedduu ta'an kan magaalaa Dirree Dawaa keessatti dararamaa turanis akka hiikaman beekamee jira. Barnoonni baatii tokko oliif addaan citee tures jalqabamuuf akka jirus beekamee jira. Godina Harargee Bahaa Aanaa Baabilee magaalaa Bisdiimoo majlisa Sheek Umar Mohaammed keessatti guyyaa kaleessaa muhaadaraan akkaan guddaa gaggeeffama akka ole ibsame. Godina Harargee Bahaa Aanaa Baabilee magaalaa Bisdiimoo majlisa Sheek Umar Mohaammed keessatti guyyaa kaleessaa sagantaa muhaadaraa guddaan bifa ho'aan gaggeeffama akka ole maddeen gabaasaniiru. Sagantaa kana irratti ulamoonni argaman mata dureelee adda addaa irratti hawaasa keenyadhaaf dhaamsa dabarfachaa kan oolan yommuu ta'u ulamoonni gurguddoon kanneen akka Sheekha Sheekota Sheek Aadam Tuulaa, Sheek Muusaa So'aalaa, Sheek Usmaan Duurii fi Sheek Abdallaa Aadam irratti akka argaman beekamee jira.
tumsi lammiin kenna lammiif taasisuu cimee itti hojjira. Jiilli qeerroo magaalaa Shaashamannee fi abbooti amantaatiin karaa bakka bu'aa Sheek Mohaammed Baraasootiin durfamu imala isaanii gara godina Baalee aanaa Bidiree imala isaanii guyyaarraa akka jalqaban beekame jira. Deeggarsi kun lammiilee biyya keenya Kanaadaa magaalaa Torontoorraati kan ergame akka ta'es beekame jira. Jiila kanaadhaa fi imala gaarii hawwina. Bifa wal fakkaatuudhaan godina Rogee Bahaa aanaa Haramaayaa Araddaa Daamotaarraa gargaarsi deeggarsa mallaqaa lammiilee keenya kan naannoo Somaaliirraa buqqaaniif qarshii 116,162 deeggarsa uummata keenya qeef qabeenya isaaniirraa buqqaaniif akka oolu akkaawuntii Sheeka Sheekotaa Sheek Aadam Tuulaa irratti qeerroon Araddaa Daamotaa akka galii taasisan beekame jira. Kallattii biraatiin uummanni Somaalee magaalaa Shinnilee Hacuuccaa Abdiileen irraan ga'aa jiru mormuudhaan guyyaa har'aa hiriira mormii guddaa akka gaggeessan beekamee jira. Naannoo Somaalee magaalaa Shinnilee keessatti guyyaa har'aa uummanni mormii gaggeessaa akka oolan beekamee jira. Uummanni Somaalee gosni isaa liyyuu poolisii hiriira kana gufachiisuuf dhufan irratti dhukaasuun ofirraa akka deebisanis beekamee jira. Bulchiinsi naannoo Somaalee Abdiileen durfamu uummata naannoo Somaalee irratti cunqursa jabaa kan raawwatu yommuu ta'u, Somaaloonni hedduun bulchiinsa Abdiileetiin ajjeefamaniiru. Kan hidhaarra jiranis lakkoofsaan hedduu kan ta'anii fi mormiin Abdiilee irratti ka'e kun daran cimee akka itti fufu eegamaa jira. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota maatii waan raadiyoo daandii haqaa oduun keenya guyyaa har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.